Nagaa Rabbiiti, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Eenyu jedhu, eessarraayi? Ayyee, ergaan isin qabdan gargaarsa, dhimma gargaarsaatti ilaallatee onlaayinii nama kuma hedduutu iyyuu taa'ee nu eegaa jira. Ergaan isin qabdan maal jedhama? Ergaan isin qabdan maaltu jira warra gargaaramuu haqa godhatuuf? Ulfaadhaa, galatoomaa, jazaakallah khairan. Yeroo bilbiltanu dhimma kana qofittii irratti utuu silaa hundooftanii nagaa wal gaafachuun hin qaqqabama. Jalqabumayyuu amaanaan kennaa isa kana. Sa'aan qabnu sa'a muraasa. Yeroon nu qabnu muraasa. Laftis halkanii. Halkani. Kallattiidhaan waa'ee gargaarsaa kanarratti kan waa'ee adda addaa irra deebinee haasofnee jirra. Ammasin haasofnaa, borus itti fufna. Rakkoon qabu. Gargaarsumaa fi salaamatallee gabaabsaa. Naam, hello. Akkasitti osoo nu deebi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Eenyu jedhu, eessarraayi? Marhaba, rakkoon qabu, nan dhagaa. Maqaan koo eenyu jettan? Okay. Maqaan koo Sucuudii jedhama. Suudi Arabiyaa naannoo kam? Suudi. Riyaadiin jira. Hayyee, marhabaa, warra nu gargaarsaaf jecha mata walitti qabnee uummanni kallattiidhaan isin dhaggeeffataa jira. Ergaan isin qabdan. Kana ka ergaadhumti guddaan Itoophiyaa birrii 3000. Maqaan kan koo Sucuudi jettee Riyaad irraa, akkaawuntii Oromiyaa Kooperaatiivii Oromiyaa Gamtaa. Rabbi sirraa jaalatu. Rabbi sirraa jaalatu, inshaallah Rabbiin dachaa dachaadhaan ofii keessaniifuu uummata gargaaruuf hin baane gargaaramuuf, maatii keessan gad dhaabuudhaaf rakkoo adda addaatiif baatanii, isuma wajjiniin immoo hawaasa keenya gargaarradhna erga jettanii immoo Rabbi isin biraa haa dhaabatu. Jazaakumullahu khairan. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaaba, inshaallah. Ayyee. Namni onlaayinii yuutuubii nama 74. Namni peejii irraan dhaggeeffataa jiru 2800, akkasuma peejii Dr. Mahammad Saadiirraa nama 75, akkasumas peejii Kuushlaand 264. Namni 200 gargaaree jennaan bara uummanni kun ni gargaarama. Naam. Aywa. Hello. Salaam warahmatullah. Naam. Warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Ayyee. Hadiisa Rasuulaa himnaan dhaggeeffanne, jara karaa Rabbii irratti duniyaa kenne, Rabbiin jaraaf kenne fi maqaamil haalaa nasriidhaan nu Hello. Marhaba. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa, galata Rabbii. Ayyee, dhaamsa keessan, maqaa keessanii fi dhaamsa keessan. Ayyee, eessarraayi? Bolodaa. Ayyee, marhaba. Maal dhaamtu, maal ergattu warra Booranaatiif? Baarakallahu fiikum. Rabbi isin irraa haa jaalatu. Baarakallahu fiikum. Salaamu alaikum warahmatullah. Egaa akkuma beekamu namni beeki nama arguus carraa akkasiis dhabeetii televizyiinii keessatti deebi'e nama arguun laayivii wal arguun. Hello. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa, nagaa. Maal dhaamtu? Dhimma gargaarsa Booranaa irra jirra, uummata keenyaa irra jirra. Eessaa bilbiltu, maal dhaamtu? Marhaba, Najeeb. Amiin, amiin. Akkaawuntiin keenya akkuma beekamu Oromiyaa Cooperative 1000091390071. Kallattii sanaan inshaallah yoo Rabbi jedhe kallattii sanaan akka bilbillinni kuni. Bilbila egereef waldaa gargaarsaatiif jecha gadi bahe. Bilbilli amma isin ittiin bilbilaa jirtan kan nuti peejii keenya irratti maxxansinee jennaan argaa jiru. Waldaadhuma kanaaf jecha eega seera qabeessa goonee waldaa kanaaf jecha kan qindeeffamedha. Kallattii kanaan inshaallah wal argachuun karaa gargaarsaatiin wal argachuu danda'ama. Naam. ዋሌኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ስልካችሁን ላኩልን ብለውናል። ስልካችን ያው እንደምታወቀው 09 79 79 79 79 በአማርኛ ነው እየጠየቁ ያሉት። እሺ፣ ስልካችን 09 79 79 79 94። አዎ፣ በአማርኛ እዚህ ጋር ጽሁፍ አይቼ ነው comment። Naam, dhaggeeffataan jira. Nagaadha, alhamdulillah, gaariidha. Eenyu jedhu, eessarraayi? Tole, akkam, nagaadha? Ay, marhaaba. Maal dhaamu, dhaamsa maalii qabda hawaasa keenya warra gargaaramuu haqa godhatu kanaaf? Tole. Fatiyaa Naasiriin jedhama. Saudi Arabiyaa irraa maqaa haadhaaf abbaa dhiyoo kana qarshii 3000 waadaa seeneen ture. Amma immoo qarshii 2000tti dabalee qarshii 5000 waadaa seeneera jetti. Ayyee, lakkoofsa keenya akkuma beekamu lakkoofsa baankii herrega baankii kan nuti peejii irratti maxxansine kanaan karaa Oromiyaa Cooperative yookaan Oromiyaa Gamtaa Baankii Daldalaatiin nu ergitu. Lakkoofsi keenya 100009139000071 kanaanii nu ergaa. Jazaakumullahu khairan, ulfaadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullah. Inshallah. Ayye. Kanuma ka. Of nuu qaba Rabbiin, nuti isaaf of qabnaan, abshiraa ummata, milkaa'uudhaaf deem. Akkuma fedhettuu karuma hundaanuu Rabbiin waa milkeessu. Naam. Salaamu rahmatullahi wabarakatuh. Eh? Maal jettanii, online jirraa, dhimma gargaarsaatii fi nama kuma hedduutiyyuu sararaa irra taa'ee nu eegaa jira. Ergaa qabdan yoo jiraate hawaasatti isinii dabarsa. Waldaa waa'ee gargaarsaa warra Booranaatiif ergaa qabdan natti himaa. Eeyyee, isaaf baname. Marhaba, barakallahu fiikum. Barakallahu fiikum. Dhimma biraatiif bilbilaa jira biyya. Hin dhageenye natti fakkaata. Akka gootan dhimma waa'ee gargaarsaa qofitti irratti hundaa'aa nu bilbila. Dhimma waa'ee gargaarsaa irratti hundaa'aa namni yeroo yaade jedhe nama yaadu qabaachuunis beeki badhaafamuudha. Alhamdulillah. Wallahi waan gaariidha. Nama yaadu, nama yaadatu qabaachuunis. Naam. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nagaa Rabbiiti, eenyu jedhu, eessarraayi? Doolaara 1000 eessarraayi jettan? Koloraadoo, ayyee, Koloraadoo nan beeka ka. Jamaa achiis illee nan beeka. Jamaan achii nama hedduudha, wal bira jijjiirti illee ijoolleen keenya. Hayyee, warra Booranaatiif dhaamsis hin qabdan. Doolaara 1000. Akkasuma, tole, waldaan kun waldaa gargaarsaati. Boorana qofa irratti hin dhaabbatu. Maqaan isaa Egeree fi dhaab, naam, Egereef jedha. Egeres Egeree fi amma hawaasni keenya rakkataan keenya gargaaramuu qaba jedhee namni kallattii ittiin gargaarratu dhabee inni kaan akkanuma rakkatee jennaanii waldaa kana gurmeessinee garee keenyaan hayyamatti baafnee seera qabeessa goonee silkii online keenya kallattii sanaan warra Karrayyuu isin jettanus warruma kamiifu wanni uummata keenya biraa ka'e isaanuma dhaqqaba biiznillaahi ta'ala. Rabbitti nu haa gargaaru. Naam. Ulfaadhaa, galatoomaa, jazaakallahu khayr, ulfaadhaa. Marhaabaa, galatoomaa, marhaabaa. Ayyee, jazaakallah. Ayyee, tole, akkaawuntii keenya maxxansineerri jirra, achirratti nu galchaa. Ayyee, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya kabajamoo, silkiin keenya egaa busy dha beektaa? Baga ta'e. Baga ta'e. Gaariidha. Gaa. Arjummaa uummata keenyaa kana. Ani online nama shaayee dhugaa, buna dhugaa hawaasa haasofsiisu gammachuu ittiin qabu. Lafatti halkanii qilleensi qabbana. Gammachuu ittiin qabu, ani gama kootiin gammachuu ittiin qabu. Maaliif jennaani, nama isaa bakka adda addaa jiru buna iyyuu ijaan argee hin beekne si daawwata. Si galee amma waan isin fiddanii na bira keessaniif wallaalee. Lafatti halkanii qabbana. Lafatti halkanii dachiidhaaf Finfinneedha. Lafti qabbana. Lafti qabbana. Kunoo kana uzurii walii keenya. Alo, naam. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh? Maal jettan? Lakkee, doktoraa miti, lakkee kun kan waldaa gargaarsaadha, online jirra, uummata eegaa jirra. Eeyyee, tole, ergaa maalii qabdan, eessarraa, eenyu jedhu? Maal jettan? Sagaleen keessan hin ciccitaa. Maal dhaammattu? Hawaasni nama kuma hedduutu daandiirra taa'ee sarararraa isin dhaggeeffataa jira. Birrii 200. Ayyee, jazaakallahu khairan. Eenyuun jedhama jettee, eessarraa iyyee? Barataadha, barakallahu fiik. Munawwar Abduu Huseeniin jedhama, naannoo Finfinneerraa qarshii 200 waadaa seeneera. Ayyee, jazaakallahu khairan. Daawwattoota keenya ulfaadhaa kabajamoo, waadaa seenuun baay'ee gaariidha. Waadaa sana immoo Rabbiin isin gargaaree warra waadaa guutatu isin haa taasisu. Kas. Hello. Hello. Ilaa ustaaz, Hello. uummanni keenya iddoo hundaayyuu rakkata. Dhugaa. Iddoo hundaayyuu. Dhugaa. Bitaas, mirgaas, oliis, gadiis, Numatti fe'atte. Akkasuma Rakkinni numatti fe'atte. Akkasii jira. Rabbi nurraa hiiku malee. Kan irraa haasa'aa jirru kan yeroo atattamaa barbaadu, kan rakkoon kun baatii 1, baatii 2 qofa hin dabarre. Kana akkamitti akka sirreessinu irraa haasa'aa jirra malee hundi isaatu rakkataadha. Gargaarsa Hundi yoo isaatu. Beekamaadha. Kanaafuu inshallah akkuma jiru namni wal gargaara. Amni wal gargaara, hanguma jiru wal gargaara, akkuma jirutti, bakkuma jirurraa, akkuma dhiyoo kana ijoolleen mana hidhaa Saudi Arabiyaa irraa kaatee dhuftee jette, harka kennee bare jettee gattaa'uu diddee gargaarsa kana ofii keessatti jirtu kanatti. Wallaahi, namni achii dhufe asitti gargaarsa. Wallahi, akkuma sana. Kanaafuu Egaa, waan namni haasa'uu barbaadu hunda asoon dubbatin nu gala. Asoon himin nu gala. Nuuf gala. Hundallee hin dubbannu, hundallee hin callisnu. Hundallee hin dhiifnu. Kanaafuu garii garii isaa keessatti nu qabadhaa. Garii garii isaa irra nu darbaatii. Akkasi. Kan dhimma ijoollee keenyaa yeroo biraa irra itti deebinee haasofna. Amma sagantaan jiru kan Booranaa kana. Riyaala 300 Saudii. Maashaa Riyaala 300, eenyu maqaan isaanii? Eenyu? Sultaan. Sultaan tamam. Barakallahu fiik. Barakallahu fiikum. Ayyee, barakallahu fiikum, iddee kun bayi barakaana bu'u. Rabbi isin biraa jiraatu. Akkana. Khayriidhaan Rabbiin biyyatti isin adeebisu isin dhaabe. Beeyta, amma isaa kanatti ustaaz, du'aayiitu barbaachisaadha. Akkan. Du'aayiitti hajamama. Uummanni keenyaa tokko, lama, sadii jedhee gattaa'ee salaata irratti, guyyaa sunnaa soomuu irratti, guyyaa jum'aatti, bakka wal gahuutti, masiidatti du'aayiin barbaachisaadha. Wanni hundi du'aayii irratti hundoofti waan ta'eef. Yeroon kun afaan keessatti yeroo bareechamee namni jidduu ofiitiif jidduu Rabbii bira waa kaayyatu keessa jirra. Akkana. Kanaanis wal yaadachuun, of yaadachuun, wal beekuun, walii beekuun illee gamtoomaan amma gaa hongeedhaa, beelaa, buqqaadhaa, maaloodhaa, wanni adda addaa kuni ganda hin qabu. Ganda hin qabu. Daangaa hin qabu. Sagalee raayyaa dhagaa, assalaamu alaikum jedhee. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Akkas. Nagaadha, alhamdulillah, ulfaadhaa, galatoomaa, ergaan keessa isin dhuqqabeera. Qarshii 5000 Saudi Arabiyaa. Qarshii 5000 Saudi Arabiyaa irraa, maqaan isaanii eenyu? Khalid Nasir. Khalid Nasir, ayyee, galatoomi, ulfaadhu. Ergaan kee nu dhaqqabee, hawaasa keenya Khalid Nasir qarshii 5000 jedhee waadaa seenee jira. Insha Allah Saudi Arabiyaa irraa ofii isaatiif kan akkama Saudi Arabiyaan itti uummata keenya qabdee jirtutti qabamnee jirru gaa'ee, alhamdulillah. Inshallah dhimma mana hidhaa yeroo biraa sagantaa qabannee walitti deebina biiznillahi ta'ala. Su'uudiin amma namni keenya irraa gargaaramu kuni akaakuun keenya zakaa fudhatanii gaafa miilaan dhaqamu sana akaakuun keenya zakaa fudhatanii qabeenya fuudhaniiti asii jaraa geessaa turani. Beeki duroomuun jira waggaa dhibban geenye mana duroomuun jira. Egaa akka kennetti namarraa fudhataa immoo namni quban qabu. Sii galeera dubbiin. Ol qabaa qaqqabaadha Rahmaan. Namni kun dafee fandala laqa. Dafee of dagata. Fir'aawnaan aangoo irraan bu'an seene bar gaafa akka sana uummata godhu sana godhu. Qaaruunis gaafa akka sana uummata godhu duniyaa koo bira kana biraa ofii akka sana jedha hin seene beeka. Namuu namni immoo yeroo namni quraan itti bu'ee jiru namni quraan of harkaa qabu sila yeroo kamiinuu isuma sana ta'uu qaba. Dhuftee isa hin jijjiirtu, deemtee isa hin jijjiirtu sila. Sila akkasii namni dhalootaan milkaa gaafa dhalootaan kufe immoo dhaloota tokkoon kufu. Dhaloonni tokko yoo ka'ee kufee jedhe dhaloota tokko qofaan hin kufu. Ijoolleen abbaadhaan dhalatti. Ijoolleen haadhaan dhalatti. Yeroo ammaa kana keessa diigamiinsi amma biyyootii Arabaa keessa jiru yoo ilaalte, abbaan manaa fi haati manaa wajjin jireenya keessatti uummanni Arabaa akka gabaasnee adda addaa onlaayinii irratti wanta jedhutti bultiin jaraa diigamaa ta'uu isaa agarta. Mahakamaa tokkotti. Gaazexaa jaraa irratti divorce rate jedhee wal talaaqiin jechaadha. Guyyaan nama 33tu wal talaaqa. Divorce rate waggaa 10 irraa dura. Mahakamaa tokko inni bara. Divorce ratein isaa. Inni nuyyuu Uummanni isiituu bar miliyoona 27. Miliyoona 27 kana keessa Misbaah jedhama. baatiitti namni 1000 kan wal gadhiisu ta'e. Misbaah jedhama, Saawudi Arabiyaa irraa qarshii 3000 jedhee. Galatoomi, ulfaadhu, rabbi si biraa haa jiraatu. Baarakallahu fiik. Baarakallahu fiikum. Naam. Waa'ee ijoollee keenyaa sagantaa of gahaa. Of gahaa inshallah. Dhimma hidhamtootaatiin wal qabatee sagantaa of gahaa qopheessu. Naam. Divorce ratein 33%. Persentii Miliyoona 27 33% gaafa qoodde waluma gadhiisa jecha. Waluma hiikaa oola. Kana jechuun ijoolleen haadha dhabaa jirti jechuudha beeku. Akkana. Si galee? Akkana. Hello. Abbaan qabdu ijoolleen inuma dhalataa jirti malee abbaan qabdu haadha hin qabdu. Maaliif jennaan haadhaaf abbaan wal hiikaa taa'u kanarraa dhalattee miti. Ijoollee kamtuyyuu dhalatee haadhaaf abbaa manaa haadha manaa namaatii wajjiniin taa'aa jira. Inni dhiiraa akka itti ilmoo namaa hiikanuyyii abbaa jala argaa jira. Akka inni haadha manaa jijjiirratu argaa jira. Intalli akka isiin haadha abbaa manaatii wajjiniin jiraachuu hin dandeenye argaa jira. Riyaal 200 Saudii irraa. Ishee. Obsaa Xaahir Hussein. Obsa Xaahir. Saudi Arabiyaa irraa riyaala 200. Baarakallahu fiik. Ayyee, rabbi sirraa haqee barru, rabbi barakaa bakka kanaa siif haa buusu. Jazakumullahu khairan, ulfaadhaa, akkasii biyya sana gaa nuyyuu kanaan dura uummanni keenya, hawaasni keenya asirraa galaa guduunfee fi birrii hidhee fi asirraa achi keessaa fi ture jechuudha. Sababa malee miti achirraa abbaan jifar dhaqanii makkatti mana ijaaruun suni muka asii erganii rabbi sitti agarsiisu. Muka jimmaa dhaqe, mukti jimmaa dhaqe, mukti ribaaxni ittiin ijaarame jimmaa dhaqe. Eenyu baatee geessee nama. Tokkoffaa himmaan jira. Mooraalii hawaasni tokko mootii ofiitii ajajamuutu jira. Jaallachuutu immoo jira. Waan hojjechuu deemu sanaafis immoo seenaa lafa kaayyachuutu jira. Waa kana wal qabatee hamilee ta'ee fi ba'aa asii baatee karaa Asmaraatiin bahee, Mitsawwaadhaan bahee, inni kaan karaa Bosaasuutiin gahee muka achi geessee Maal deemnee ilaallee bakka irra deemanii bari Deemnee ilaalle, Mitsawwaa deemnee ilaalle. Mitsawwaa arginee. Argineerre. Karaarra deeman argine. Wallahi ajaa'iba. Miilaan deemama. Akkan. Yaabbiin tokko hin jiru. Akkan. وتلك الأيام نداولها بين الناس ربي نور Akkan. Gaggaragalcha akkuma fedhe. ما بر رسول ربي عليه الصلاة والسلام ilma namaa kana Eenyu jedhama? kabajaa inni qabu akkaan nutti himan. Hin dhaga'amu. Maal Eenyu inni jedhama? متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم أمهاتهم أحرارا nama qulqulluu nama bilisa ta'e tokko. Eega yoomii? Erga yoomii? Gabra متى godhatte. استعبدتم الناس وقد ولدتهم Eega yoomii? أمهاتهم أحرارا laal maal taate yoo eega yoomii nama gabroomsuu jalqabde kan bilisaan dhalate ilmoo bilisaan Bilisaan haati deessee guddifattee eega yoomii gabra. Saudi Arabiyaa. Amma zamanatti akkana ta'e. Saudi Arabiyaa irraa. Saudi Arabiyaa. Maqaan kee eenyu hoo? maqaan? Muhammad Amin. Muhammad Amin Saudi Arabiyaa irraa. Naam. Rabbi sirraa haqee barru. Ye rabbi sirraa qeebalu, hawaasa keenya kabajamoo, rabbi isin bira haa dhaabatu, isinis rabbi haa gargaaru. Rabbiin gargaaraadha insha Allah. Si kadhanna rabbi bismika laalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu jaalaa. Ribaa kana Rabbiin Quraanaan seerate, namtichi maallaqa ribaa liqeeffate. Alhamdulillah. Mee maal niyyattaa warra Boranaatiif sagantaa kanaan? Marhaba. Naam. Hayyee. Eenyu jedhama? Egaa amma gargaarsi kun gargaarsa nyaataati. Gargaarsa meeshaati. Akkas. Wanni barbaannu qarshii qofaa miti. Miti. Namni biyya keessa jiru ka daakuu kennuu danda'u, ka uffata kennuu danda'u, ka Zayitii burcuqqoo tokko kennuu danda'u. nyaata loonii kennuu danda'u, marga kennuu danda'u. Akkan. Maal jette? Bakkuma jirtan irraa Uffata. isaan qeebaluu dandeenya. Uffata qeeballaa, nyaata horii, nyaata loonii fudhachuu dandeenya. Akkan. Harcee fudhachuu dandeenya, Akkan. Zayitii fudhachuu dandeenya, soogidda fudhachuu dandeenya, Akkan. sukkaara fudhachuu dandeenya. Waan silaa jiru qabeenyatti wanni hajamnuuf daakuu san ittiin bituuf. Akkan. Qabeenyatti wanni hajamamuuf Uffata sana ittiin uffata sana bituuf. ittiin bituuf. Uffata argannee jennaan, daakuu argannee jennaan, irra caalaan gargaarsaa immoo isa kanattu irra gaariidha. Warri Biyya keessaa warri mirgaa'uuf. Warri faabrikaa qabdan. Warri immoo qamadii daldaaltan gurgurtan bittan, manaa qabdan kana nu oomishuu hin dandeettanii gargaarsi keenya ka saantimii qofaa miti. Eeyyee, akkas. Akkasitti kallattiidhaan beekamu. Akkasitti kallattiidhaan beekaa namni uffata amma dhiyeenya kana naannoo keessa deddeemnee magaalaa keessa uummata laastikii keessatti ilmaan Oromoo kan firaashin irra ciisan hin jirre, kan mana kooti jedhamee hin jirre, Allahu Akbar. kan wanni nu argaa oollu isa amma kana jedhamu miti. Kaleessa galgala Argeera. argiteemi. Wallahi wallahi summa wallahi. Laficha sanirra homa tokko hin jiran. Isarra ciifti. Lafichi kobilistoonii. Kobilistoon argee bara. Kobilistoonii. Kobilistooniin kun beekaa lafti akka biyyeetillee miti. Nama quuqa Nama quuqa, Namni nama hin raffisu. Hin raffisu. Yoo achi siiqanii daandiin ala waan ta'uuf dukkana, ifaan hin jiru. Yoo karatti as siiqan kobilistoonii. Ijoollee lama umriin isaanii yoo guddate waggaa 3 fi waggaa 4. Akkan. Achi Dhawaatuma keessa ijoollee, achi keessa ciisanii. Eeshi. Haati immoo qaamni illee naafa irbaata kadhachuu fi biraa deemtee jirti. Jamiilaan Eeshi bo. Saudi Arabiyaa irraa 2000. Jamiilaa. Jamiilaa eenyu? Jamiilaa jedhamu. Saudi Arabiyaa irraa birrii 2000. Marhaba. Ayyee, shukran, jazakallah khair. Ulfaadhaa. Naam. Akkasitti lafarra ciisanii tokko wanni gubbaan uffatan hin jiru. Hin jiru. Jala homaa hin jiran. Gubbaa isaa qofa akka waraabessi yookaan bineensi wayii itti hin seenne cufatanii jiru. Hello. Eenyu bira dhiisanii? Mucaa hangas ga'u kan isaanii ol xiqqoo isii jiru kan haasa'uu danda'u bira kaa'anii ijoolleen hin rafti. Itti seennee ilaallee hin dhageettu tokko fudhattee Waalaikum deemtee salaam warahmatullah. namni fedhe achii harkisee. Haati biraa kadhaa deemte. Haati kadhaa deemte, abbaan kadhaa deeme, Akkasitti ijoolleen shan jirti gaa. sadii achi ciisti. Akkasitti jirra bara. Akkasii jirra. Kanaaf Warra arge beeka nama du'aa'ii arge. barbaachisaa, kunuunsa barbaachisaa. Yoo Rabbi namarraa fuudhe malee kana waan ilmi namaa danda'e namarraa fuudhus miti. Waan gargaarsinis Kana. Waan gargaarsinis bakkaan namaa ga'u miti. Naam. Sagalee raayyaan nagaa. Naam. Hello. Ayyee, marhaba. Hello. Alayhi salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Nagaa Rabbiiti, alhamdulillah. Mee waa'ee gargaarsaatiif iyyee live seennee hawaasatti ergaa dhaammataa jirra. Waa'ee sanarraa yoo ergaa qabaattan. Eenyuun isin? 500 eessarraa eenyu jedhu? Isin eenyuun? Magaa Jaji. eenyuun jedhama? Ishi. Taajiddiin Muhammad. Magaalaa kam jettan? Markaa Balloo. Ayyee, bareeda. Ayyee, bareedaa. Markaa Balloo qarshii 500 jedhaa. Maasha Allah. Tole, ulfaadhaa, galatoomaa. Baankiin amma kan nuti active godhannee lakkoofsa akkaawuntii active godhannee qabnu gaa Oromiyaa Gamtaadha. Amma kan biraa amma qindeessinee jennutti karuma sana dhaamsaan uummata karaa nama magaalaadhaa beektanuutiin achiin nu ergaa inshaallah. Hawaasa keenya galatoomaa, ulfaadhaa. Ayyee. Daqiiqaa 10 booda goolabna. Dhageessanii egaa. Meeri silkii. Hin cufte. Hin jiru. Chaarjiidhuma. Lakki guutuudha. Rakkoo. Bilbila na jalaa cufame. Akkana kunoodha akkaawuntiin kan isinii baankii duwwaa duwwaa kana maxxansaa jiru kuni sirriidha laa kunoo. Akkana kunoo, galatoomaa, ulfaadhaa warri garee irratti akkanatti walii raabsaa jirtanu. Namoonni gariinis garee WhatsAppiitiin wal geennee nama muraasa taanee walitti sassaabaa jirra jedhaniiru. Warri akkasiis kallattiidhaan har'a kan isinii dhaabnu akkaawuntii kana irratti nu galchitu. Akkaawuntii kana kallattiidhaan namni sochoosu nama biraatii miinu'i. Kanaafuu har'a booda akkaawuntiin kun kan Ustaaz Raayyaati, akkaawuntiin kun kan akkasiiti akka hin jenne, akkaawuntiin kanuma, bilbillee kanuma. Akkaawuntiin kan gargaarsaati, bilbilli kan gargaarsaati. Bilbillee kan gargaarsaati. Bilbila sana booda ijoollee waajjira keessa jirtutu isin jalaa kaasa. Kanaafuu sa'a Ijoollee waajjira kana hojjettu, waldaa gargaarsaa kana hojjettutuyyuu isin jalaa kaasa. Yeroo hunda onlaayinii hin jirru, sa'a onlaayinii jirru bilbila nuttu kaasa. Sa'a booda immoo akkas ta'a jechaadha. Hello. Akkanatti hubadhaa, wal nu hubachiisa. Bilbilli. Amma nama 15. Gargaarsa warra Boranaa. Warri waadanuu isin amma iwwanaa nama 15. Akkas. Warra dheengadda nama 72 waadanuu seentan galmaan nuu gahaa. Birrii 2000. 2000. Eenyu jedhe? Salaama jedhe. Ayyee. Tolee, jazakallahu khairan. Naam. Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa rabbiiti, alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah sagantaa qabanneerra, amma sagantaa biraa irra jirra, isaaf immoo sagantaa qabnee jirra, isaaf sagantaa qabnee jirra, inshallah. Hayyee, tole. Egaa kanuma. Akkaawuntiin keenya deemaa jira. Lakkoofsi akkaawuntii 1091390071, lakkoofsi bilbilaa 0979797994. Naam, hello. Bilbiluu dandeettu, walii raabsuu dandeettanii, sagantaan keenya gabaabaa ta'us wanni kallattiidhaan baanee fi walii raabsitanii boruus iftaanis dheengadda dhiyaannee turre, guyyaa kiiccataadha. Guyyaa tokko qofa jidduu oolle, namni walii raabsaa jira, walitti himaa jira, wal dhaga'aa jira, wal quba qabaa jira. Warri biyya keessaas warri biyya qarshii keessaas 20s qabu. 10s 10s qabu. waan Uffata dandeessu qabaatu. Uffata qabaatu. Kophee qabaatu. Akkana. Waan daa'imaa qabaatu. Waan nama guddaa qabaatu. Inshallah. Naam. Hello. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Mee waa'ee dhimma gargaarsa uummata keenyaatiin wal qabatee sanii fi live onlaayinii jirraa, ergaa dhaammattanu kan uummanni isin dhaga'aa jira. Wal argineerra. Rakkoon qabu, asiin amma waa'ee gargaarsaa isa kana irratti fudhanneerra, kan keessanis kunuu amma keessan kan isin ammatti nu bilbiltan kun arganneerra, kallattii kanaan wal argina inshallah. Sagaleen hin jiru. Sagaleen hin hojjetama, hin hojjenna, isa bilbiloo waggaa ergaan keessan nu dhaqqabee jedhe viidiyoodhaan gareedhaan akka uummata biras isinii ga'ee, ergaan keessan isa isin biraa fuune qofatu hin ta'in, yeroo bakka isin itti ergattanitti geessinee achi hin geenyes waraabnee waan fuune dhaynee fi hundayyuu kallattiidhaan isin hin beeksifna inshallah. Rakkoo hin qabu inshallah. Rakkoo hin qabu. Rakkoo hin qabu. Rakkoo hin qabu. Isin hubachiifna jedheera. Rakkoo hin qabu, isin hubachiifna. Ayyee. Daawwattoota keenya kabajamoo, inshallah. Amma bilbila keessaniin amma namni onlaayinii bilbila isa kana eeggataa jira, isa sana haasofneerra. Borisa kanarratti bilbilaa, borisa kanarratti bilbilaatii hojjettoota biiroo kan waldaa gargaarsaa irratti hojjetan wajjin haasa'a qindeessaa, waan haajomtan itti himaa, ergaan jala nu dhaqqaba, galmeeffamee nu dhaqqaba, kallattii jiraatiin wal agarra. Amma sagantaadhaaf onlaayinii jira, namatu eeggataa jira bilbila.